Ilaa amma kaa sambuusaan gaafa soomanaa nyaate afaan keessa taa'u jiru ilaa amma hin dhabamu. Afaan showaakachuu dhaburraa yoo afaan kana keessa misir gaafa soomanaa qabnee barbaadne kan misir keessaa fuunu amma hin dhabamu jechuudha. Daga bitaami kan misir gaafa soomanaa nyaate amma gama duubaa kanaa keessaa fuunee hin dhabamu jira keenya. Dura kana namni hiraarii fi kanaan dhukkeen irraa kaate hin so'akkattu afaan siwaaka qabachuudha jechuudha shawaaka ilkeen shawaakkatan qaba. Kun dubbii isaa jabduu waa sadi qaba. Xaaratul lilfami afaan kana sii xaara jee. Ilaa amma kaa sambuusaan gaafa soomanaa nyaate afaan keessa taa'u jiru ilaa amma hin dhabamu. Afaan showaakachuu dhaburraa yoo afaan kana keessa misir gaafa soomanaa qabnee barbaadne kan misir keessaa fuunu amma hin dhabamu jechuudha. Daga bitaami kan misir gaafa soomanaa nyaate amma gama duubaa kanaa keessaa fuunee hin dhabamu jira keenya. Dura kana namni hiraarii fi kanaan dhukkeen irraa kaate hin so'akkattu afaan. Ee magisa kanaan noo kaa'amne jamalee isaa dubbii biraati. Laal afaan sho'akkachuun waa shadii jillamaa qaba. Tokkoffaan xaara tullilfamiyye. Afaan kee kana maal sii godha? Sii xaara sii bareecha jee. Lammaffaan wa mardaatun lirabbi. Jaalala rabbiin nama harkisa jee. Sadaffaan sheeyxaanillee sin danda'u jee yoo shawaa harkaa qabaatte. Allahu akbar. Shawaaqni ala kana ta'a bitadha hogguu gabbaatanillee. Jaakkeetaan kee hundi shawaa qabaachuu qaba. Hogguu kana kaatte kana keessa shawaaqni maal ta'u? Jiraachuu. Hogguu kana kaatte hoo kana keessa shawaaqni hoo jiraachuu. Hofoo san hogguu kaatte hoo hofoo san keessa shawaaqni maal godhu? Jiraachuudha. Laala ammas galte dubbiin siwaaqa jedhu nabiin alayhi salaatu wasalaam lawla ana shukka alaa ummatii la amartuhum bisiwaaq osoo ummata kiyyarra waajiba ta'uu sodaachuu baadhe silaa siwaaqaa waajiba isaanii irra godha jedhe. Bakka salaataa hundatti akka isaan shawaakkatan. Amma waddaachu malee so'aan ta'a. Salaanni ta'a yoo waddaatte malee hin ta'u bara. Yoo waddaatte malee hin ta'u. Akka gartee waddaachu malee salaan hin taane kanatti siwaaqa silaa dirqama isii irra godha jee. Faayidaa siwaaqni qaburraa. Laalama si galtee jimaa ganama kana qabaate afaanii dhiifatteeti hoggaa sheeni faatihaa qaroo eegale jimaa galle ibsate. Dhaabbatee galle ibsa jimaa. Hugguu salaata waa liqimsuun haraale moo haraam? Yoo waa si afaan dhufanillee ji'aa bitaa keetiitti fiyya. Yoo ji'aa bitaa keetii namni jiraate mi imaammataa fi waan jiru ni jiraamii? Sanitti galtee obboleessa ofirraa fuudhi jaa. Yookaan fuudhi keessa kaadhu jaa harkumaanuu. Galle sun taate jimaa malla takka waan ijoollee mirqaansu afaan dhiiftee dhuftee ni salaatettees naan taa'i. Amma dubbii sii galtee. Kun afaan xaarachuun waan aqlii namaa idaate. Suwaaka xabiyaa godhachuun hoo waan aqlii namaa idaate na qabattamoo hin qaban.